Maqaan keessan eenyudha? Eessaa dhuftanii? Waaqayyo maal godhe? Maqaan koo Tasfaa Bal'inaan jedhama. Godina Wallaggaa Bahaa, Aanaalee Qadullachaa, ganda Baandiraarraan dhufe. Kanaaf iddoo kanatti Waaqayyo waan guddaa nuu godhee. Waaqayyo nu gammachiisee, mucaan kun baay'ee nu jalaa miidhamtee, waan godhamne akka furmaata isaa dhabneeti. Ka'umsa isaa mucaan kun mucaa dhumarratti nu godhannedha. Ijoollee dhiiraa ja'a fi torbaffaa irratti akka wareegamaatti dhalatte mucaan kun. Akka dhala dhabaatti. Akka dhala dhabaatti baay'ee itti boonyee arganne mucaa kana. Kanumaan akkuma nuyi arganne kanatti immoo seexanni immoo nutti raafee mucaa kana baay'ee nu jalaa miidhoo irra geggeessuudhaaf kan ture. Kanaaf egaa ka'umsa isaa akkuma jalqabaatti nu mucaa kana jalqabe, mucaan kun reefuu mana barumsaa reefuu galti. Dhukkuba jalqabe, dhukkuba argamne hin beekne, dhukkuba nuni irratti hin dammaqne. Mucaa kun dhukkubsachuutti kaatee, midhaan diddee, waan tokko hin nyaattu, waan tokko hin dhugdu. Gara buufataa naannoo kee jirutti geessine jennaaniti, bakka hin fayyiti jedhanii qoricha kennanii deddeebifnee akkamsiifne, homaa hin dide. Miidhama ta'aa laata jedhanii immoo gara ogeessa dhidhiibduutti geessine, waan tokko furmaan isaa dhabame. Isaan booddee bakka jennee gara mana dhuunfaa, mana yaalaatti immoo geessine, achitti immoo horii keenya baay'ee dhangalaasne. Akkamsiifne homaa furmaan ni dhibe. Deebi'ee ogeessi sun akkamii qoricha dabalataatiif nu gaafattu, mucaa kanatti hin fayyinee, itti wayyoofne jennaan, waan tokko itti hin wayyoofne dhugaadhuma jennee gaafa jennu, namichis bakka dhiisaa gaa, kun hafuuruma hamaadha ta'a, kadhadhaa jabaadhaatii nuun jedhee. Hin galle, hin kadhanne, bakka mucaan kun furmaata dhabde. Achii booddee gara kutaa mana buufata fayyaa sanatti deebinee ogeessa gaafannee, mucaa kana homaa dhiisuu didee maal wayya jennaani, bakka refer isinii barreessa, gara mana yaalaa guddaatti nuun jedhame. Achumaan dhufnee Laqamteetti referiidhaan dhufnee mucaa Referiidhaan dhuftan. Referiidhaan dhufnee mana yaalaa guddaa kanatti dhufnee yaalchisuudhaaf jennee naani, isaanis dhiiga ishee fuudhanii, sagaraa ishee fuudhanii, fincaan ishee fuudhanii marammaranii, achii booddee gara nationaliitti dhaqiiti raajii kaasisii fidiinaan jedhanii na erga achitti. Dhaqee raajii kaasisee nan deebisee, bu'aan isaa mucaan kunoo lakki qulqulluudha, waa tokko hin qabu, raajii irratti wanta argame hin jiru, mucaan kunoo fayyaa isheetiin nuun jedhanii qoricha muraasa tokko fuunee galle. Laaboraatooriin akka isheen dhukkuba hin qabne itti odeesse. Eeyyee, dhukkuba waa tokko hin qabdu mucaan kuni, qorichuma muraasa tokko nutti kennanii kanuma seeraan itti fayyachiisaa laachisaa fi mucaan kuni hin dhiisaati nuun jedhame. Fuunee galle, bakka fuunee galle, qorichicha laannee fi mucaan kun waan tokko gedderumsa dhabe. Ammas gaafa dhanneennu qorichicha fixxee calluma jennee teenye. Ammas Waaqayyoon hin kadhanne, ijoollees waamnee, ani maqaa nuyi nama waldaatti qabamnee jirrudhaanuma kadhachiifnee, homaa hin didee. Anoo kadhanni galgala nuu kadhatamee, guyyaan isaa dafinoo galgaladhaa facaasee meesaa meesuun naqee, achii booddee natti dhaamanii, mucaa homaa dhiisuu dideeti, kottuu fuunee deemnaa naan jettee natti ergitee nan dhufee. Fudhannee gaa eessa dhannaa? Furmaanni isaa gaa gara mana Waaqayyootti deebineenuma kadhannee, Waaqayyoo waan jedhu jenneenuma abdii akkasii godhanneetu mana waldaa araaraa dhanna jennee dhumne. Guyyaan isaa facaaseedhaa dhumneetu addana bullee, halkan sa'aatii 10tti gara waldaa araaraa dhanna jennee gaafa deemnu, lakkii, pirogiraamiin isaa hin jiru, qayyarameera nuun jedhame. Hin jiru jedhame. Hin jiru jedhamee achii deebinee maal goonuree jennee namoota iddoo bulle sana gaggaafannee naani, waldaan tokko nama Waaqayyoo ittiin hojjetu tokkotu jiraati, Laga Xaafii dhaqii naan jedhanii natti himan. Ani kan iddoo kana dhufee hin beeku. Hin beektan. Iddoo kana, waldaa kanas hin beeku ani. Haaraadha naaf. Gaafan dhufee jedhuti waaqeffannaa sagalee dhageetanas gorree achii booddee dhufanii akkana godhatamuun barbaada jedheetanii tajaajiltootas keessa jiran galgaa'ota na gaafadheennaanii, biiroo dhaqiitii gola kadhannaati siif kadhatamuu naan jedhame. Achi nan dhufee achii booddee isinuu namni Waaqayyoo kun hin dhuftanii, akkaataadhuma itti mucaan kun naa fayyite naan dinqina na dhibe naan gara sanatti nan fidee. Gola kadhataatti. Gola kadhataatti nan fidee. Mucaa sana akkuma jettanitti kadhatamee hafuurri hamaan caraamee keessaa ba'e. Caraanee keessaa ba'e. Caraanee keessaa ba'e. Istii galata fidaame Waaqayyoodhaaf. Haaleluyyaa. Kanaan boqonnaa argannee, mucaan kun baay'eetti gammannee, bakka fayyina guddaa arganneetu itti gallee boqonnee. Fayyina guddaa argatta. Eeyyee, kanaaf guyyaa. Torbee 3 booddee kottuu dhugaa bahi naan jedhamee ani xinnoo gaa haala fageenyaa irraa kan ka'een hamma kana turtiidha malee aara nu galfachiise Waaqayyotu nama galataa. Isa aara nama galfachiisu Iyeesus. Waaqayyotti guddaa gammanne, nama Waaqayyo karaa isaanii Waaqayyo nu fayyise mucaa kanaa. Kanaaf aara galfanne, kanaaf Waaqayyotti gammanna. Ammayyuu warra akkas taatanii, warra miidhama akkasii qabdanii, kottaa gara mana Waaqayyootti, Waaqayyo si fayyisaadha. Ameen. Aara galfanne, Waaqayyotu aara nu galfachiise. Ameen. Kanaaf guddaa Waaqayyotti gammanna. Si galateeffadhaa mee, isaan amma machaa'anii jiru galataan. Haaleluyyaa. Ergasii dhukkubni isin mucaa irratti beektan tokkoyyuu hin jiru. Eeyyee, bakka mucaa achumaan fayyite, bakka mucaa kana boqonne eegasii. Kanaaf Waaqayyotti gammadaa jechuu barbaadeetan. Eessa nama boqochiisu Yesuusiif mee harka keessa rukutaatii galata fidaa. Gooftaan koo isin haa eebbisu. Mee harmee, maaltu ture? Ani kanan Waaqayyoof dhugaa ba'u, jalqabumaa kaasee hangafumarraa kan kaase inni takkaanaan illee. Hima nagaadha. Amma atuma jedhu isa dhumaa kanaa ishee kanaa jalqaba gisee qabee askoorratti na ba'e waan isaan beeku jetti. Maali inni jaarkaa inni guddaa baadhu isin jedhu, jaarkaa ishee xiqqoo baattoo maafidhaan jedhan. Dhaqxii aa jetti, aa jetti, maalidhaa kuniin jedhan. Utuma jettu waa nyaachuu didde. Didde waa nyaachuu. Amma to jennu kotti dafinoo ganama kottuuti mana kiimii deemii jedhee mana kiimiitti ijoolleedha wajjin erge. Ganama kaatee oloqqise. Akka tokkisa waasii immoo ee jettee achi nafti. Amma mana buufata dhattee achi galani. Maal siniin jedhanii jedheen, obboleessatu keessee maal siniin jedheen jennaan, isaanoo qoricha biti jedheen anoo dhiiseen dhufeedhe. Mucaanoon teenyee mucaan boqonnaa argattu yeroo itti dhufu maa in hirqinfachiisa. Hirqinfachiisee ka'eetu akkuma maqaa isaa nyaak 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 jette achumaan walitti galtee jagala qashitee achumaan hafti. Na qabitee teenaan jetti, lafan qabus nan dhaban, iddoon qabu nan dhaba, waan isaa mataa isaas hin beeku, na qabeetti waan hin qabus hin qabu. Mar'umaan ishee akkasitti hin qaba, cirtee lafitti ana waan isaas hin beeku. Eessa kee akkasuma jetti malee waan natti hin deebistu. Amma tuman kanaan jedhu amma lammata mana yaalaatti geessine. Mana yaalaa qoricha bittaniittu jenna, maalii nuun hoon binnee jedheen, amma dhaqaa bitaa nan bite, na liqimsiise. Furmaata sin arganne, aan halkan qabachaa anuman bulaa, yeroon galuu mucaa qabadheenuman taa'a, 7 5 qabadheen siree rakkatti wajjiniin hin gogeen taa'e. Amma tuman jedhu gaafa nuti isaan kunoo nanoo qoricha akkasii hin qabnu, bakka maarsii goonaa naan jedhan buufatarraa. Kan dhuunfaatti hin geesse, qoricha hammaaree laatee inti anyeenuma kadhannee mucaan furmaata hin qabdu, namni yeroo gaafachuu dhufu fayyaa, yeroo nuti deemu mucaan dur natti ol baatee dur maramte ija galagasheetee achii nafti, ani waan isaas hin beeku. Amma tuman kanaan siqaayii arguu homaa gargaaruu dhiisnee mana buufatatti deebisnee refer nu barreessan. Isa dhumne qoricha, isa dhumne addana dhumnes qorichisuus mucaa koo waan tokko siin gargaarree nan gale. Amma gadeetanii galgala dhagallee teenya boonne. Xinnoo sagaltee ijoolleedhaa wajjin akka gammaduu taateetu qajeeltee deemtee ollaa dhattee hiiktee dhufte. Fiigaamte sireetti ol baate. Itee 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 jette, maayidhaan jedheen, bakka achumaan galagashitee hafte. Maal ammanoo mana kiimii dhaqamteen dhufee anoo haran galfanne, namni dhufus maallaan jedhare jedhee nanoo qabadhee nan taa'e bakka. Isheenoo jettee nyak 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 jettee walitti galtee gadi gototamtii nan harkisaa, gadi gototamtii nan harkisaa, xinnoo ishee lajabimmotti jedhe nan taa'ee homaa furmaata dhabnee, mucaan koo naa fayyite, anaa yoo galeyyuu maal ta'a, ana amma kanas biliqee argeera, namas ta'eera, duudaan koo duudaadhaan dabartii jedheen halkanii guyyaa nan dhiphadha. Amma fuunee deemna immoo numna jennee dafinoodha. Tajaajiltoota kadhatnee finnee kadhachiifnee halkan amma sa'a 8 kadhannee hinuma jennee, maal jedhaa, afurri kun fuudhee boo barbaada naan jedhe, ammas dubbate. Anoo kun dafinoo ol ka'edha. Isaan biraa yaa nam tokko tokkitti koo ta'ee nafee mucaa tokko wajji namni innaaniiti hundumtuu karaa qajeelee ka'uu didde, bakka ciiftu waa sidaa soda isa dhukkubaa bulee jedhee wayyaarra buuseen biraa horii yaasuun deeme, hundumtuu sira deeme, yeroo hojiiti. Amma gaafa ani deemee giseen dhufuti hii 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 etti mana. Amma bana baradheen ol lixeen sa'a isheen fira dhiisee darbee dhufee, maalidha, Hawwii, Hawwii maal taateen jedhe, Hawwii maal taate, didde na jala hin didde, bakka nu mucaa ishee sanaan kottuuti har'a murtiidha fakkaata, sidha du'aa fi kallattii hundumaan immoo akka reefi boo eegamaa jira jedhee ammas natti dubbatameera. Bakka inni irraa isa xumuraa mucaan koo hin duuti waan ta'eef fuudhee ba'ee bakkeetti ajjeesaa naa eegi jedheeniin. Saayiduu dhaqeen giseen dhufu mucaan waan tokko hin jirtu bakka taa'een boo'utti ka'e. Nan boo'ee mucaan tokko bakkee dhufee dhaga'ee maalidhaa mucaan hin fayyine ammayyuu laaki mucaan koo baqaasa dhumaa xumuraati maal laaltee maaloo mucaan koo du'eeraa maal manaa keesseen jedheen akka kootu kodhaqite abbaa naa waam. Reeffa ishee fudhadhee galaatii iddoo kana jirutti fudhadhee nan deemaatii dhaqa abbaa naa waamin jedheen. Isaa iddoo qonnaa jiru innoo dhaqeen fa waamee dhufe bakka nunoo alanaa utuma jedhu maal godhaa isa sila marattee ciiftu mana duuba muuzii keessa dhaqee gashe. Duukaan bahe maalidhaan jedheen akkas fuute daddarbatti ija babaaste bakka nagaa fuudhe bakkeetti ajjeese reeffa ishee saree nyaachisuuf kanan jedhuun duukaa baheen naanneen qabadhee dhufeen ol gashadheen qabee nan taa'e yeroo itti dhufu hii jette akkuma geetti waas natti hin deebistu. Anuu mucaa fudhadhee dhufee nan taa'e nan bu'e abbaan hin dhufee nunoo yeroo inni itti ka'u gatteessifna fudhadhee dhufee nas dhumnee nunoo waaqayyoo galata argatu gaafa addana dhufuudhaaf jalqaba dhumnee mana firaa bullee kadhataaf dhufumnu immoo dhabnee deebinee dafti barunaan akkasii ciimne qoraan wayiin baadheen deemaa akka abjuu qoraan akkasitiin baadhee mucaa duukaa deemti shabgootee wayyaa koo qabattee akkattiin kan na harkiste wayyaa narraa harkiste akkattiin darbadhe maalii kun maal darraa fuutii na gadhiis wayyaa koos maal gootaa mucaa koos maal gooteen of harkaan nan darbadhe waaqayyo galata argatu akkumaan of harkaan darbadhee mucaa koos baafadhee wayyaa koos harkaa baafadhee nan dhufee gaafan dhufee jedhu immoo an dhugaayyuu natti hin fakkaatu dhuguma jiraas fuudhee galas hin jenne mucaan koos hin maraatti hafuura maraatummaan qabamti harka budootaatiin waa taati budoota harka galtee mucaan koo nyaatamti hin jedhe malee akka kana bukkee dhaabatte jedhee san garaan koos hin Isa boqonnaa namaa kennu Yesuusiif mee al takkaa galata fidaame. Haleluuyaa. Anoo isa dhufee achitti dhaqee kadhachiise iyyuu isa duraan xinsidhee waan tokko hin dubbatu hafuurri kun tajaajiltoonni meeqa waldaattis manattis wal jijjiirkatan hafuurri kun guyyaa tokko hin dubbatu. Hin dubbatu. Gaafa inni asitti dubbatu ana dhugaas natti hin fakkaanne dhugumarraa dubbate mucaan koo asii qabdee nagaadhaan naa galti hin jenne waaqayyo galata argatu mucaan koo yeroo sana irraa iyyitee irraa naa gadhiistee nagaadhaan deemtee galtee bultee ijoollee wajjin naa taphattee kanaaf ammayyuu hafuurri kun akkuma itti deebine jedhan. Yesuus isa waan haaraa godhu. Isa waan haaraa godhu. Isa rakkisaa iyyisiisee namarraa qajeeshu dabalaa galateeffadhaa mee al tokko kaa ilillee gargaara maatii kana. Dhaabadhee ililleedhaan Waaqayyoon. Haleluuyaa. Iddoo kanatti guutummaa guutuutti ulfina Waaqayyoo argitaniittu. Eeyyee. Tarii dhaamsaa saba kanaaf qabdan akka harmeetti saayitti nan deebi'a. Ana miti mucaa koo miti anumaan hafuurri kun akkan duudhaaf akkan naafadhuufis waan baay'ee irratti murtaa'e garuu gooftaan koo galata argatu anis nan fayye mucaan koos naa fayyite hafuurri kun immoo ali mucaa koo dhaqa ani anaan naqa yoo anaan dhabe immoo horii dhaqa malee hafuurri kun gabii manaan laatu takka gabii naa laatee hin beeku garuu gooftaan galata argatu amma waaqayyo narraa cabse. Namoota lafa kana fayyuu dhufaniif dhaamsa maalii qabdu? Akkuma kana Waaqayyo inni na gargaare boris isaanis hin gargaara. Ameen. Gara waaqayyootti deebi'anii akkuma kana itti bo'anii dhibee ofii rakkina ofii iddoo qaawwa ofii himatan dhala ofiirraas jireenya ofiirraa qabeenya hundumaarra waaqayyoo namaa cabsaa gara waaqayyootti deebinee hundumti keenya kan isaas akka itti deebi'anan dubbadhaaf. Jiraachuun waaqayyoo na gammachiise mana koo maatii koo na gammachiise anaanis nama galataa nama ulfinaa na godhe nan salphifne ani nan qaanaa filumayyuu dhiira malee an durbaan qabu tokkitti kanan qaba maal yaa waaqayyoon jedhe maal yaa waaqayyo yeroo biyyi ergatu yeroo kaanoo kanaa geesse ani tokko biyyaatti ergadha yeroo hiriyaa ishee ilaalu wajjinii jaarkaan illee kadhatu yeroodhaan immoo dhaqee owwaalee galee taa'u annan ta'a moo maalin ta'an jedha naan dhosseen bu'aa namatti himu isattis himu dhokadhee yeroo namni narraa gadi ba'u ani ishee qabadhee tan taa'e maali kana salphisteen jedha waaqayyo nan salphadhee egaanii gugguufaan hafeeyyan inni kan bira argateen jedhee warra akkuma koo waaqayyo oolmaa isiniif oole waaqayyo akkuma inni na gargaara boorsi isin gargaara waan ta'eef addana harki waaqayyoo jira humni waaqayyoo jira waan ta'eef irraa gara waaqayyootti hin laafina waaqayyo inni na gargaara isin gargaara. Ameen. Gooftaan koo sinaa eebbisu. Dhaamsa tarii namoota fayyuu dhufaniif abbaa akkuma ofirratti argitan. Akkuma nuyi argineetti gammadne isinis itti gammaddu waan ta'eef waaqa guddaa kana waaqa jajamu kana mee. Galateeffadhaa Waaqayyo. Galateeffadhaa fi maaloo maatii kanaaf. Kanaaf Waaqayyo guddaadha. Waaqayyo fayyisaa ta'uu isaatti amanaati. Gara isaatti deebi'aa, inni nama hin qaanessu isiniin jechuun barbaada. Yeroo hundumaa Waaqayyootti jabeessaati gara isaatti deebi'aa jechuun isiniin barbaada. Gooftaan koo isin haa eebbisu. Gara Hawwiitti hin deebi'e xumura. Hawwii, fayyiteettaa? Ee. Mee Yesuus gooftaadha jedhi. Yesuus gooftaadha. Jedhi ka dabali. Yesuus gooftaadha. Waaqayyo isa fiixaan bahinsa kenneefiif galanni guddaan haa ta'u. Mee al takkaa galateeffannuufi mee. Haaleluyyaa. Tole. Gooftaan koo isin haa eebbisu. Hamma dhumaatti moo'ichi isiniif haa kennamu. Jabaadhaa, bara baraan dhuga baatu isaa ta'a. Dhaqaa nagaadhaan, hamma dhumaatti gooftaan isin haa dhaabu.